بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله kuni barnoota keenya hiika Qur'aanaa suuraa Yuusuf ayata 14 hanga ayata 22ti. يقول الله تبارك وتعالى: فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. Akkana jedha. Waa'ee seenaa Nabiyullaa Yuusuf manaama arguurraa ka'ee abbaatti himee, abbaan itti himin sitti hassadanii jedhee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala achirratti mala baasuu isaa, abbaa kadhatanii nu wajjin haa deemu, nurratti hin amannu, yayyiin akka hin nyaanne, nuti nama jamaadha jedhanii, yoonii fi kan nyaatu taate haala nuti jamaa hedduu taane nuti waggaa sana kasaarree jedhanii malatti baasanii harkaa baafachuudha. Hamma fudhanii deemuuf. Falammaa dhahabuu bihi, Yuusufiin wayta deeman fuudhanii bakka taphaa reettii busaayee eegan sana, hoolotii jechuu. Wa ajmacuu, waytuma muratan, an yajcaluuhu, calaa an yajcaluuhu, isa godhuu irratti, fi ghayaabatil jubbi, hundee biirii yookaa eelaatti isa godhuu irratti wayta muratan, facaluuhu jedhe, isa ni hojjetan jedhe, hojjetanii itti darbaniiru. وأوحينا إليه, gara isaatti beeksisa goone, ilhaam, لتنبئنهم بأمرهم هذا, والله kan isaaniif himtuufu, بأمرهم هذا, hojii isaanii kana, waan isaan sitti hojjetan kana hundaahu wallahi itti himuu teessaa jedhee Rabbiin beeksisatti godhe jechu, ilhaamatti godheera. Eegalee وهم لا يشعرون, isaan immoo hin beekan, akkatti itti himtu kana akka tahu hin beekanu jedhe. As keessatti Rabbiin isaan gad darbaneeru, Rabbi hambiseera. Warri seenaa akka dubbatanutti achi keessatti hin ta'a, duddee wahiitu hidhattee taphachiifti maal jedhanii, Allahu alam. Wanni dubbate wahii hin jiru. Quraanni wanni dubbate tokko hin jiru. Ittiin seennu, waan Quraanni dubbate qofa. Akkasuma waan hadiisni dubbate qofa dubbannee bira dabarfanna. Seenaa bareechuu yookaan seenaa tolchuudhaaf, oduu tolchuudhaaf wanni itti daddabalan wayii qissaa Israa'eliyoota hin barbaachisu jechuudha. وجاءوا, amma gaa isa darbatanii dhufan, أباهم, abbaa isaaniitti. Biiriin kunii biirii Nabiyullaa Nuuhi moo maal jedhan, akka odeessanutti sanatu jira jechuu, waan akkasii wayii jira. Laakiin haa ta'u, biiriidhuma biirii bakka. وجاءوا, ni dhufan, أباهم, abbaa isaaniitti, laakiin biiriin gandaatii miti, kan barahaa keessaati. أباهم, abbaa isaaniitti, عشاء, yeroo irbaataa, yeroo irbaataa kana, يبكون, boo'aa, haala boo'anuun dhufan jechuu. Amma boo'ichi namni boo'uun dhugaarra jechuu irratti nuun kennu jechuu. Asirraa wanni argannu namni boo'uun dhugaa qaba jechuu miti. Hedduu jira kan boo'icha sobaa boo'u jechuu. Boo'aa dhufan. قالوا, ni jedhan, يا أبانا, yaa abbaa keenya, إنا ذهبنا, bar nuti akka deemneeti, نستبق, wal dorgomaa, xiyyaan wal dorgomaa, وتركنا يوسف عند متاعنا, meeshaa keenya biratti Yuusufiin dhiisnee, فأكله الذئب, akkasitti yayyiin isa nyaatte jedhe. Amma asirratti gaa waan gadda dubbanne waan ta'e akka isaan mala malanuu isa godheeyyuu jechuu. Yoo nyaatte hoo yayyiin sababa godhataniiru. Achirraa jecha isaarraa fudhatanii waan inni duraan odeesse san, waan inni duraan sodaate san itti himan. وما أنت, ati silaahuu hin taane, بمؤمن لنا, kan nu dhugoomsitu, ولو كنا صادقين, osuma haaluma nuti dhugaa dubbatoo taanetti kan nu dhugoomsitu hin taane jedheen. ولو كنا صادقين, haaluma nuti dhugaa dubbannu irratti illee kan nu dhugoomsitu hin taane. وجاءوا, ni dhufan, على قميصه. Qamisa isaarraatti haala jiruun. Alaa qamiisii jechuun ay biqamiisii jechuun huruufni jarriidhaa walirraa bakka buuti biqamiisii qamisa isaatiin ni dhufan. Bidamin kadhibin dhiiba kijibaatiin. Dhiiga kijibaatiin dhiiguma wahii itti makanii fidan. Qaala ni jedhe bal sawwalat lakum anfusukum bar ni bareechite lakum isiniif anfusukum lubbuma keessatti isinii bareechite amran wama biraa tokko wahii amrii biraa wahii lubbuun keessan isiniif bareechite malee kun waa dhugaatiiti nan gowwoomsitan fasabrun jamiil obsi kiyya obsuma bareedaa haa ta'u jedhe wallaahu almusta'aan gargaarsa rabbumarran barbaada alaa maa tasifuun waan isin kijibaan dubbattanu kanarratti rabbumaanin gargaarsifadha rabbiin kiyya numa naa deebisaa jedhee rabbirra kaate. Amma gama Yuusuf haa deebinu. Darbanii galaniiru jarri. Wajaa'at sayyaaratun manguddoo naggaaddee wahii ni dhufte. Biirii sanarra karaa dabraa dhuftee irraa waraabbachuudhaaf goran haajomanii bishaan. Fa'arsaluu waaridahum waraabaa isaanii ni ergan. Dhaqii nu waraabii jedhanii. Fa'adlaa dalwahu gadi lakkise weelkaa isaa yookaan qodaa isaa biirii keessatti gad lakkise. Waan ittiin eela waraa biirii waraaban. Akkasitti Yuusuf itti rarra'e jedhan. Itti rarra'ee ol baasee mana Yuusufiin argu isaa finyoo haadha sanatti rarra'uu qaala yaa bushraa yaa gammachuu kiyya jedhe. Wayita sana Yuusuf hin iyyine akka obboleessiyan isaa yoonii fi iyya isaa dhagahan dhufanutti hin iyyine cal jedhe dubbii bareera cal jedhee hin iyyines silaa iyyee itti birmatanii dhufanii immoo keenya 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 jedhanii obboleeyya keenya jedhan waan ta'eef cal jedhe jedhe. Haadhaa gulaam kuni gurbaadha gurbaa argannee jedhanii gabicha wa asarruuhu bidaacatan akkasitti isa gurguran isa dhoysan bidaacatan fi bidaacatin jechuu meeshaa isaanii keessatti wallaahu aliimun rabbiin beekaadha bimaa yacmaluun waan isaan hojjetan washarawhu akkasitti fuudhanii deemanii isa gurguran bisamanin baksin maallaqa waa xiqqootti daraahim badala baksiirraa bisamanin daraahima jechuu maallaqa samanii sanarraa jechuu bidaraahima baksin bisamanin baksin maallaqa xiqqoo daraahima macduudatin akkasuma dirhama lakka hamtuu taate wahiitti gurguran. Wakaanuu ni ta'an fiihi Yuusuf kana keessatti min azzaahidiin warra dantaa hin qabne irraa tahan. Karumaa argatan waan ta'eef hamuma ta'e wahii fudha argataniitumatti gurguranii dabarfatan. وقال الذي اشتراه من مصر ni jedhe namtichi bite sun min misra ahlii misra irraa ka ta'e limra'atii haadha manaa isaatiin akrimii kabaji jedhe maswaahu guddisi maswaahu qubsuma isaa asaa an yanfa'anaa dhugaadha nu fayyaduun mala aw nattakhidahu waladan takkaa ilmoo godhannaa ilmoo illee hin qabnu kanaafuu qubsuma isaa nu kabajii nu guddisi jedheen wakadhaalika makkannaa akkuma ajjeesaa irraa eelarraa isa najaa baafnetti akkuma sana jechuun akkuma najaa isa baafne sana ajjeechaa fi biirii sanarraa makkannaa li Yuusuf Yuusuf inni mijeessine fil ardi dachii keessatti walinucallimu akka isa barsiifnus min ta'awiil al-ahaadiis hiikaa fassaarii manaamaa jechuu wallaahu gaalibun rabbiin injifataadha alaa amrihi moohaadha amrii isaa irratti rabbiin akka inni tolu akka fuulduratti waan guddaa ta'u harkaa qaba rabbiin isa godhaar. Walaakinna akthara annaasi laa ya'lamuun, irra hedduun namaa immoo hin beekan. Walammaa bala achi keessatti gaa guddatee dardaree waa hunda baree, walammaa balaga ashuddahu, bakka dardarummaa isaadhaa waytuma gahee, 30 fi 40 hedduudha jedhan ashuddiin kun. Aataynaahu hukman, nabiyyummaa isaaf kennine, wa ilman, beekumsarlee. Wakadhaalika najzil muhsiniin, akkuma Yuusufiif najaa irraa baafnee galata booddee isaaf galchinetti warra toltuu hojjetan immoo najaa baafnaa jedha. Seenaan isaa ittuma fufa, har'aaf asuma irratti raawwanna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.